Gaafa caalutti qolee agarsiisan. Maarre walalotti amma shamadda daane. Maatti dawwalmu. Booni ajandaa booni akkaawunti intini baagiraawundi ishiitti nu deebisaa meesa duddaan ciistu. Walaloon kan ishii fakkaata. Kan siitii hojii wal qabataan dubbiseera. Baasaa viidiyoo suura ishee jechuudha. Waa'ee eermii hundi keessa irraa eeggadha. Elaan sinitti meera jalqabaa kaasee sanbatoo eermii saamii fakkaattonni akka isaallee jiru warri oliin baane mallee warri diinaa olii faacatti nuun geessinaa jedhanii keessaan jaartummaa ergachaa jiran illee jiru. Fakkaattonni akkasiis jiru beekna dhagaa jira jechuudha. Hanga kanaatti nuu kennuu baannaan achis hin geessina jedhanii warri keessaa wal kadhattanis jiru jechuudha warraa nyaattanii. Kanaaf fakkaattota akka jara kanaarraa akka of eeggattan ammallee namoonni nyaatamtan koottaa himadhaa. Maxxansuuf qophiidha. Gaafa maxxansinu Oromoon hin dhagaa. Namni hin dhageenye hin jiru qaamni seeraan dhagaa qaamni mootummaan dhagaa miti mootummaan hin dhagaa. Gaaficha garuu waa'ee dallaalaa seeraaf seera hin qabne kana gulaalee ilaalaa jechuudha. Viidiyoon tokko gaafa ol ba'u kober gaarummaas qaba yerummaas qaba hin gulaalamaa jechuudha. Ilma eenyutu akka namaatullee maqaa maatiif illee maqaa fira isaatiif ollaa isaatiif illee gaariin ta'u jechuudha. Ilmi kee akkattiin nama boochisaa jira dhalayyeessaa boochisaa jira Oromoo boochisaa jira jedhaniitu qubatti qabu maatii nama sanaatti. Kanaaf koottaa ammas himadhaa. Maallaqni koo nyaatamaa naan galuu yoon ol baasee nyaatamee na jalaa badan jedhiin abbo. Kanaaf iyyuu koottaa himadhaa. Viidiyoo irratti ni fa'aa hojjetamu. Yoo of shaffantan immoo of shaffantan jechumaan baddu jechuudha. Maali? Mucaan amma bu'ee ergeera. Voisii kan gubbaarraa hin dagattee siin jedhe sun siifan ergaan. Tole. Voisoota hunda sanaa ergee jira. FB jalatti jala fiigduun tokko hin sobdaa. Eermiin akkasin godhu jetti. Jala fiigduu kootota ilaali. Waan immoo godhee qaqalloo jala fiigdi beektaa hin gadda biyya yaate. Qaqammafamuuf teessiseenis. Hin sobdi ishiin. Bakka beekaan viidiyoo suuricha nuu baasimee guddadhu walaloo nuufaa dubbisu mucaan. Bakka na harka bakka. Abbaan walaloo bakka. Beekaan. Isa kana nu guddisa. Acee shuuf jedhe acee. Abbaa dhimmaa galchi. Waa'ee Premier League maaf callistu dubbadha. Premier League maali leenjisaa Manchester United moo Chelsea moo City moo nuyi? Ajandaa jijjiiruu fidhiisi jaradha. Deem. Jara singala muudii nama fakkaate jala gali. Muudii ishee akkanaan isin beeknu. Hargee nama kudhan. Jijjiiruu ajandaa hin jijjiiru. Eermi hattuudha booniitti dabalamee hattuudha maqaan ishee boonii biraan dambisiin diino boonii biraan dambisiin. Eermi mucaa daabboodha. Akkaawuntii hin qabu fooloon isaa 10. Maali kun hin nugdee sakka haraamiin qasettee nugduu suutan nugduu. Humna ishee ol nugdee akkas taatii waaqayyo rabbi namaa fadhiisu dhugaa rabbi. Booniin as jala jirti jechaa jiru acee argite. Akkaawuntii obboleessi suura obboleessi suura abbaa ishii ergaa keessaan kanan barbaadan. Gooti maalidha? Yaa jirraatti kunoo jirtaa hin jirta jabaadhu. Paartii lammaffaa kee qopheeffadhu. Namni jiru gosa 200 fi wayii jedhamu ilaalladhu. Feesbuukii kiyya dhaqi ilaalladhu. Maqaa kana baattee biyyatti galta ta'ee. Aanchi booni. Maallaqa nama biyyatti galtee keenya ilaallaa jechuudha. Akka xiyyeeffara fokkoroon. Dhugaan kan waaqa jiraataati. Atumti boor yoo ta'an dhuguma nama taatan bor Itoophiyaa kottu gali.
Suura sirreessi kaasi. Ishii ta'uun beekamu waan ta'eef suura sirreessi fuula ishees qabi. Waraabamuu danda'a waan ta'eef. Inni kun isannaa dhugdeeti inni kun qaxxi godhi. Attuun akka keetii maalitti dabalti shalleen akka keetii birrii yeessota irraa guurtee achitti baangaalii qaqayyartu. Hacaalu kompiitaratteedhaan dhageessettaa? Yuunivarsiitii keessa kompiitarataa turte jedhama. Baakgiraawundiin kee tokko tokkoon bira jira. Kompiitarattee gibbiidhaa baatee dhaneeti. Ati durumaa anna jammarte zarii kee tattuudha si. Hiikale sanyiinuma keetu attuudhaati annarraa dhalatte si galee. Isayyuu akkam ija jabaatti maqaa kaakayyuu kootti sii dabaluu yetti bannaati akkam ija jabaatti dhugaati sheemiinumti isheen qabu gaafa daf qayyeessaa nyaattee akkasitti afaan bandee haasoo. Akka kana miti. Gaafa maal Oromoo yeroo magmaa kun beektu ati hattuun ija jabaatti jedha bar. Gaafa boolee keessa pireedii achirratti asfaaltii irratti gadhiistu oofa bartii bar. Ji'a malee sitti dhufa pireediin kee hiika qaam. Ji'a malee sitti dhufa. Hara kun hin qabdu. Pireediin qabdu. Hara kun hin qabdu. Kun hin qabdu. Acee kun hin qabdu. Kiniin balleesse. Pireediin qabdu waggaa 45 ol taatetti. Wanti nama maal qabdi kun? Ji'a malee dhiiga of keessa yaassa. Akka amma sooshaal miidiyaatti nu laaltu mana galmiiti. Meeqa tubsiisaa irra? Jira. Nanti tolle jechuun waala. Kana nurraa buusaa boo seexana kun. Seexana turraa bahaa jira sitti immoo. Maalirraa baatti galaa jira kanatti. Irraa of eeggadhaa dhaloonni jedhaani amma. 666 agarsiisaa jirti quba waan fakkaatu. Kun yeeyyiidha dhugaa kun yeeyyiidha yeeyyii. Dhiiga dhaloota meeqaa tuutte birrii miliyoona tokko tuqaa meeqachuun carraa nama torbaa cufteetu immoo akkasittiin dambalaalte achi keessa beette. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Sibiila dhiibaa oolti immoo ofiishee warri Duubaay dhaqan kuni koy. Inna warri Duubaay dhaqanii mana ispoortii kan galan ishuma duwwaan arganii min maalin. Isa lakkoofsa torbaa toobistaraa jiru tachiiraadhaan biraan Duubaay jiran seeda Duubaay isa akkasii. Birrii 5 jedhan isaayyuu. Yowana isheen jala akka godhachaa asii barreessitiin koomentiidhaan asii jalaala. Jalaala alaala akka Maal? Dhageessa miti acee inni hojii ta'uu isaa hin dagatin jettee sayyoo. Nama miidhee dhugaa waaqayyo kun shalleedha. Yesuusin isa jiraataa asuma irraa beektaa. Acee. Oye. Anaanoo bilookina godheera harrumayyuu bagan arge kaabooniidhaan as jalatti galata rabbi haa ta'u. Asala jirti. Maarree isaanii taa'e ilaalanii shuufiin jedhanii taa'e. Acee viidiyoo kee yeroo dhiyootti gadi sii baasee isa sii wajjin isa namoo? Yoom jedhu akteetis bira suura kaateet isaa achi wajjin. Suura kaate mootis. Beekan baga sii dhufte kun asumarraan nagaa gaafadhu kaasilaa. Gaafa laayivii irratti na argitu bilookii na gooti laayivii jalaati. Eessatti waan hundi keessan boontuu hattuu jedhame meemme namni boontuun deeggarreef nama boontuu deeggaru asumatti adda baafanna. Hattuudha barreessaa isaaniitti marrimaa. Hattuudha barreessaa. Kana nuti koo bira haadhoo keenya nyaatame miti bira. Oromoo nyaatee Oromoo keessa dhokatee Oromoo ton taane Oromoomteetu jechuudha. Oromoomteetu Oromoo nyaattee jechuudha. Oromoo irraa gaafa dhangi'amu koo Oromoof garaa laafa dafqa Oromoo nyaattu dhiiga Oromoon dhugu jechuudha Oromoon. Kanaaf immoo kun immoo hin Oromoomte malee Oromoo miti jechuudha. Akkamittiin nyaatti dafqa nama? Birrii nama torbaa jechuudha. Attu warri jettan.
boontuu hattuu jedha hattuu bichaa hin jedhina. Suura shiraalan dhugaa. Dhugaa rabbi. Bikkoo asirraa gaafa iyya tokko. Inga suurri ishee silaa miidiyaarra guuteera. Garuu kan nama torba bichaachuu kan balleessite an nama 27 50 hunta. Ati maaliif gadi kannasta kan nama torba kan hime diinaa bichaa dabar. Kan keenya lakki hani isa miliyoona tokko tuqaa wayiiti bar kan namni torba. Nama tokko timate kana bar. Diinaa bichaati mate barisa diinaa bichaati mate. Yoo diinaa bichaati mate malee hunda mitiim. Kalas kan warra kaanee meeqa taare. Kana sitti tilmaama. Ara baay'eedha. Akka. Baay'eedha. Kun cimattuudha bar. Kun satti bareeda gooftaa. Ani bare duraaniyyuu koo sababa ifaatiif iyyuu dubbachuu dhiisee baran. Dhugaa rabbi ifaa baay'ee kabaja baay'ee jaalladhaaf malee ani booniin beeku baay'iseen. Dhugaa rabbi booniin beeku waan. Eengaddan argeen. Hin beetta naan jedhu. Asuma dhiyaatti hin argeen. Eessattan beeku. Suuraa isaaf daree wajjin kaa'ee. Akka maaramiitti ilaalu beera akka maaramiitti ilaalu dargaggoonni warra Dubaay. Maal ilaalarree. Hojii foduun tokko miti jettee eeka. Yoo odeessinaa sin immoo hojii hojjettu lakkoofsa torbaa sana achi. Nutti hafuu wayyaa hojjechuu malla. Kanaafiyyuu sin hojjedhaa nuti odeessinaa. Dhiisati innoo akka qabadhanna qabaanidha Oromoon. Akkasii dhiisati oduufis hojii isaas beekna dhiisaa beekaa dhiisne malee. Wanti ishee jala gaafa galtu qullaadha mucaan bari otoo TikTok ishee jala yookaan wanti ishee jala galtee hin jirtu bar. Argattee badhiistaati. Kana galtee moo. Anamma dhiisi boo gurguddoota baay'ee irra keessaan naa barreessaadha. Paastoroota baay'ee jala keessaan naa barreessaa ama jira malee jechaan taane fayyadamaan ture. Isaa boo dhiisee. Dhugaa. Isa warri yeroo akkasii taayimii kana nu jala teessanii isin kabanya isin jaallanna nu biraa deemaa amma waan ani bakka muudii dargaggummaa keessatti fayyadamaa amma akka durii inni jiran. Ati balleessiteetta. Dhagayi achi dhaggeeffadhu muudii dargaggummaatu hin taane muudii hattuu saaxiluun fayyadamaa jiraadhati dafqaa dhayyeessaan barbaadaa jira nama lafa gurgure sangaa gurguree meeqa Nani suura akkaawuntii dhaggeeffadhu botti boonii maali kun dhaggeeffadhu botti sittan hima akkaawuntii obboleessa kee irratti galfachaa jirta akkaawuntii obboleessa kee egaa meellaa lakkan ugguramne akkaawuntiin obboleessa kee hin baa suurri obboleessa kee hin baa kan maatii kee hin baa maatii keetti gaafa himatanii intalli ofii gaafa balleessitu ilmi namaa ilma ofii gaafa balleessu ko maatiitti himatu furmaata kennuus hin dandeenye jechuudha. Kanaafiyyuu walumatti qabamtanii tol baatu jechuudha. Booduu sa'aatii ja'aan kottu. Tiktaakisa kanaan jala miti. Kun foolorti ishii xiqqoodha. Maal kanaan kan afaan araarra'an kuma 170 qabdi kun xiqqoodha. Ishii sanarra geesse sii kaa'aa jechuudha. Amma tokko ishiin 280 qabdi waan ta'eef. Ishiirran sii kaa'aa. Ishiirran dhageetti dhiinaa ol 265 jedhi sarchi godhi riippoostii godhi yoo si tole akkuma sanbatoo gaafa viidiyoo hojjettu miira keessan galiin riippoostiin si godha jedhee as garagalee immoo maaloo na dhiiste jedhee dhufee boo'e jechuudha. Rakkoon qabu. Kanaaf riippoostii akka nu gootan sinii barbaanna yaa botti leebaatte tokko. Isayyuu maatiin ishee immoo waanuma sibiila uffata wayiitti fakkaata. Wadhiira taate dhaqii barbaadde godhetti misayyuu. Maali maal fuudhu? Kuni safuun beeknee dhagaa hin jirtu bar namni ofiisaatii abdiin qabne koo namaaf abdiin qabu. Kun otoo maatiin ishee akka barbaadan ta'an iyyuu maatii irraa dhimma hin qabdu beektaa kun. Dhiiga dhugdeetu dhiigatu ishee macheesseera beektee? Kun nagaa miti. Warri koomentii nu gammachiisanii. Haleluuyaa! Dhugaa waaqa. Inuma bubullu saartu. Shuubedhaan hime yetta abbaatu. Irra marsi. Suuraa maa ukkaamsitanii eessa geessitanii? Inni dhufaa jiru argaa hin jiru. Abbaa lafee. Ermiin. Acesii bilbilaan ture qo'i isaati kan naan bilbilinaa kan ilaa biran jiraamu jiru.